Walgeettiin faana Oromoota calaqqeen barii barraaqa Oromummaa fira gamaa gamanaa wawwaamtu irreechi faajiin tokkummaa yeroon geesse. Walgalaafannaan ilmaan obbo Ormaa madda araara waaraa fi nageenya ayyaana jalqabaa Oromoo achii dhuftee irreechaaf sababa taate. Taabor Yaamiin kitaaba isaa Finfinnee Enda Taarikwaa jedhu kan bara 2013 barreeffame keessatti ijoolleen Kuush seetaaf ooraan turan. Seetaan hangafa yoo ta'u ooraan immoo quxisuu isaati. Gaaf tokko waldhabdee hamaa keessa galanii seetaan obboleessa isaa quxisuu ooraanii ajjeese. Obboleettiin isaanii ateeteen immoo ajjechaa kana gaafa argitu baay'ee gadditee gadda hamaa keessa erga galtee ganama halkaniin obboleessa ishee isa du'e ooraa awwaaluudhaaf laga Abbay cinaa laga yaa'u cinaa dhaqxee boolla qottee awwaalte. Yeroo sanas yaadannoo isaaf akka ta'u siidaa yaadannoo jettee muka qilxuu dhaabdee turte. Mukti qilxuus bishaan cinaa waan tureef lalisee guddatee dagaage. Ergasii ateeteen heerumtee waggaa 40 booda ijoollee 2 godhatte. Isaanis Booranaaf Baarentuu turan. Booranni hangafaa Baarentuun quxisuudha. Waggaa 40 booda kanattis wal lolan, lola hamaa keessa galan. Ammas irra deebi'ee ijoolleen isaanii Booranni Baarentuu ajjeese. Gaafa ajjeesu awwaaluudhaaf ammas fudhattee laga cinaa deemte. Maaloo yaa Waaqa Kuush araara baraabaraa nagaa baraabaraa nuu fidii jettee kadhattee mucaa ishee erga awwaaltee booda Waaqnis ajaja tokko isheef laate. Araarri baraabaraa akka bu'uuf siidaaf akkasii ta'uuf muka odaa qarqara bishaan kanaa dhaabii. Kan ittiin sirna ittiin bultanis sirna gadaan jiraattu. Achii booda yaadannoo kanaatiif immoo akka siidaatti bara baraan akka ta'uudhaaf irreecha kan jedhu ni ayyaaneffattu waggaa waggaan. Kunis mallattoo araaraa fi nageenya bara baraa siniif ta'a. Taabor Yaamiin kitaaba isaa Finfinnee Enda Taarikwaa jedhu kan bara 2013 barreeffame keessatti jedheetti mi ateeteenis kana raawwatte. Irreechis ka'umsisaa bara dhaloota Kiristoos dura waggaa 1800 ture. Faana miiliyoonotaaf sababa kan taate karri irreecha kuma kitila simachuuf xurree kaleessaa taatee itti fufte kan meetira 6 haga 10 hin caalle. Amma kan argamnu magaalaa Bishooftuu karra irreechaa irrattidha. Karra irreechaa irratti kan nuti dhufne bal'inni daandii kanaa hammam keessummeessuu danda'a kan jedhu ilaaluufi nama tokko lama ta'ee gaafa deemu fageenyi namoota lamaan gidduu jiraatu yoo xiqqaate akka sadarkaa idil addunyaatti faana 5 ta'uudhaan inni qabu. Daandii lafoo Bishooftuu gara irreechaatti geessu yoo laallu kan inni keessummeessuu danda'u yoo baay'ate nama 2 qofa. Daandii aspaaltii saammoo yoo laallu gara jalqabaa irratti fageenyi isaa meetira 8 haga 10 yoo ta'u gad gaafasii immoo baay'ee dhiphataatti kan deemu meetira 6. Kun immoo utuu gaafa sana duwwaa ta'e illee konkolaataan irra jiraanne illee namootni waliigala keessummeessuu danda'u yoo baay'ate namoota 10 haga 15 ta'a akka sadarkaa idil addunyaatti. Warri karra kanarra oofan warra oofan kan to'atanis karri irreechaa kan lafoo mitiiti kan konkolaataas dabalatee yoom miiliyoonotaaf taate jedhan. Irreecha maga'eera hanqinoota daandiin nutu yeroo konkolaachisu baay'ee rakkanna jechuudha. Daandiin ammas naannoo irreechaa gara fudhatu dhibbaadha. Daandiin nuti guddatee meetara 12 ta'uu qaba. Amma meetara 12tti badhachuu qaba ture daandii magaalaa keessa. Daandii yoo ballate daangaan yoo beekamte tolti. Adda Gannat Mokonnin kan waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Bishooftuu hooggantu daangaa hora arsadee tolchuufi jedhan. Waraqaa abbaa qabiyyummaa akka qabatu pilaanii isaa hojjechuudha. Pilaaniin isaa hojjetamee mana marii kaabineetii mirkanaa'ee mana marii magaalaatiif dhiyaachuu irra jira. Karra malkaa irreechaa 3 goone wal dhiphisuun walirra jechuun barana hanga ta'e ni furamti kan jedhan ammoo kantiibaa magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaati. Mana qopheessaa duriitii fi giddugala aadaa jidduudhaan karaan seensisu jira. Isa warra dhiixaragnee karaa saniin seenuu danda'u. Achi siqanii immoo iddoo humni qilleensaa akka iddoo bashannanaa ta'u yookaan immoo akka kaafteeratti itti fayyadamu jidduudhaan karaan seenamu jira. Karaan seenamu kun sadan isaaniitu bakka irreeffannaa sanitti wal agarsiisaa jechuudha.
gaafa birraan bariitu fooliin abaaboo urgooftu warri sabboo goonaa kan maccaaftuu lama warri siikkoo mandoos ituu humbannaa dabalatanii raayyaa ajaboos waammatanii horaarsa deetti wal ga'uuf guyyoota muraasaafte hawwiin eeggatu.